Taphataan seenaa qabeessi duraanii Niwukaastil Yuunaayitid Alan Sheerar Aleksaandar Isaaq eessayyuu deemuuf mirga qabaa jedhe. Leenjisaan Niwukaastil Yuunaayitid Eedii Haaw Isaaq garichatti akka hin daballe yoo himan, Liivarpuul irraa irra deebiin gaafiin hin dhiyaanne. Guutuu oduu kanaa akka itti aanutti isinii qindeessinee jirra. Waqtii jijjiirraa taphattoota dachee Awurooppaa ganna kanaatiin jijjiirrawwan muraasni obsa fixachiisoon taasifamanii jiru. Isaan keessaa jijjiirraan Viiktoor Okoreej gara Arsenaalii fi kan Beenjaamiin Sheeshkoo gara Maanchestar Yuunaayitid taasisan ni eeramu. Ganna kana jijjiirraan qalbii jaallattoota kubbaa miilaa addunyaa rarraase biraa kan Aleksaandar Isaak yoo ta'u, ammas waa'een taphataa kanaa xumura hin arganne. Leenjisaan Niwukaastil Yuunaayitid Eedii Haaw Aleksaandar Isaak garicha keessatti akka hin barbaachisne ifatti dubbatanii jiru. Taphatichi carraa jiru akka barbaaddatu erga ibsamee booda, Liivarpuul paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 10 Niwukaastiliif dhiyeessus hin milkoofne. Isaak taphoota qophii gannaa kilabiin isaa Niwukaastil Yuunaayitid Eeshiyaatti dabarseen ala ture. Akka sababaatti kan ka'u xiqqoo sarbaasaarra akka miidhame himama. Taphataan ganna 25 kun kilaba isaa duraanii Riyaal Sooseedaad keessatti addatti shaakala taasisaa ture. Leenjisaan Niwukaastil Yuunaayitid Eedii Haaw kana dura amala dhibaa'ummaa taphattoota kamirraayyuu akka hin eegne fi taphattoonni hundinuu bakka tokkotti gareedhaan shaakala hojjechuu akka qaban akeekkachiisuun ni yaadatama. Eedii Haaw tapha michoomaa Jimaata darbe Ispaanyool waliin goolii 2 qixa ba'an booda yaada kennaniin, marii geggeessineen haala amma jiruun garee keenya keessatti Aleksaandar Isaaq hin hammannee jedhani. Murteen kun hangam akka turu hin beeku kan jedhan yoo ta'u, garuu ammaaf kanatu jira jechuun dubbatani. Eedii Haaw dabaluun Isaaq yeroo ammaa rakkoo ga'umsaa fi qaamaa akka hin qabnee fi adabbiin homaatuu akka irra hin jirres kaasani. Garuu taphattoota Niwukaastil Yuunaayitid hafan waliin boodarra akka shaakala hojjetu taasifamus ibsanii jiru. Ganni kun Niwukaastil Yuunaayitidiif gaarii hin turre. Gabaa taphattootaatiin hin milkoofne. Beenjaamiin Sheeshkoo, Hugoo Ekitikee, Jaawoo Peerroo fi Jeems Tiroofaard tokkoo isaayyuu of harkatti galfachuu hin dandeenne. Amma ammoo inumaayyuu taphataan kilabicha akkaan itti abdatu madda rakkoo ta'ee jira. Haalli Aleksaandar Isaaq Niwukaastilitti qormaata guddaa ta'eera. Amma hojiin guddaan Wiiliyaam Osuulaa irratti kufeera. Kilabicha yaaddoo keessa kan galche dhimma Isaaq qofa miti. Kilabichi goolii eegaa Raamsideel Saawuzhamptan irraa ergisaan fudhatus gidduu irratti qaawwa qaba. Sarara gidduu irratti Loongistaaf ji'a darbe Liids Yuunaayitidiif gurguree jira. Joo Wiilook ammoo miidhama irratti argama. Kun kan agarsiisu Niwukaastil Yuunaayitid taphataa sarara fuulduraa qofa osoo hin taane utubaallee akka isa barbaachisuudha. Gama biraatiin Liivarpuul taphataa kana fudhachuuf gaafiin dhiyeesse fudhatama dhabee jira. Liivarpuul paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 10 erga Niwukaastil Yuunaayitid jalaa kuffisee booda irra deebiin gaafii hin dhiyeessine. Kun ammoo egereen taphataa kanaa maal ta'uu mala kan jedhuuf yaaddoo biraa uumeera. Lammiin Swiidin taphataan sarara fuulduraa Aleksaandar Isaak bara darbe kilabiin isaa Niwukaastil Yuunaayitid turtii waggaa 70n booda hirmaannaa Chaampiyeens Liigii Awurooppaa akka argatuuf gumaacheera. Waggoota lamaan darbe Niwukaastil Yuunaayitidiif gooliiwwan 44 galchee jira. Niwukaastil Isaak taphataa murteessaa ta'uu isaa beeka. Ta'us amma wanti deemaa jiru ifa miti. Dhimma isaa irratti hoggantoonni garichaa akka mari'atan ibsamee jira. Niwukaastil jijjiirraa isaa irraa mallaqa guddaa barbaada. Gareen isa fudhachuu barbaadu paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 50 akka dhiyeessu gaafateera. Gaafin Liivarpuulis kanumaaf jalaa kufe. Taphataan seena qabeessi duraanii Niwukaastil Yuunaayitid Alan Sheerar Isaaq eessayyuu deemuuf mirga qaba jedhe. Hiree isaa kan murteessu Isaaq jechuun dubbate. Yeroo waqtii jijjiirraa ganna kanaa deemaati jira. Waqtiin jijjiirraa taphattootaa Fulbaana 1 cufama. Liivarpuul gatii kana dura dhiyeesse irratti dabaluun taphaticha ni fudhatamoo achuma Niwukaastil Yuunaayitid keessa tura kan jedhu yerootu deebisa. Footed cross hanging in the air. Murphy. Isak! You beauty! No doubt about this one. Waldaan kubbaa miilaa Speen Laaligaan Ameerikaatti akka dorgomamu eeyyama kenne. Federeeshiniin kubbaa miilaa Speen taphoonni Laaligaa Ameerikaatti akka taphataman eeyyama erga kenneen booda taphni Viyaariyaal fi Baarseloonaa kan jalqabaa ta'a. Taphichi Muddee 21 Istaadiyoo De La Seeraamikaatti taphatamuuf sagantaan ba'us, ligoota Awurooppaa keessaa tapha jalqabaa ardii isaatiin ala taphatame ta'uudhaan ni galmaa'a. Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Ispeen FIFA fi UEFA irraa eeyyama argachuun Waancaa Addunyaa bara 2026n taphoota torba kan keessummeessu Istaadiyeemii Miyaamii Hard Rock ni fayyadamu. Daarektarri boordii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Ispeen marii taa'een gaaffii dhiyaatan keessaa tapha Laa Ligaa torbee 17ffaa kana mirkaneesseera. Ta'us waldaan deeggartoota kubbaa miilaa Ispeen deeggartoota kilaboota lamaanii waliin ta'uun mormee jira. Dorgommiin mo'aa mo'attoota Ispeenii fi Itaaliis biyya alaatti taphatamaa jiraachuun ni beekama. Taphni Seree Itilii Gurraandhala dhufu AC Milaan fi Koomoo waliin taphatan sababa Saanseeroon tapha baniinsa Olompikii bonaa keessummeessuuf Awustiraaliyaatti taphatamuufis karoorfamee jira. Waancaa Chaan taphoota ramaddii sadaffaan Ugaandaa fi Afrikaan Kibbaa morkattoota isaanii injifatan. Har'a shaampiyooniin yeroo lama Riippaabilikni Dimokiraataa Koongoo fi Naayijeeriyaan injifannoo jalqabaatiif waliin morkatu. Abubakar Abdallaa. Tees it away, setting it up, the shot! And into the back of the net! Waancaa Chaan biyyoota 19 hirmaachisuun qopheessummaa biyyoota sadii, Yuugaandaa, Taanzaaniyaa fi Keeniyaatiin dorgomaa jiruun kaleessa Afrikaan Kibbaa fi Yuugaandaan morkattoota isaanii injifataniiru. Ramaddii Caatiin kaleessa Kaampaalaa, Istaadiyeemii Biyyaalessa Mandeellaatti taphoota lama taphatanii, qopheessitoota sirnichaa keessaa tokko kan taate Yuugaandaan waancaa kanaan yeroo jalqabaatiif taphoota lama walitti aansuudhaan mo'atte. Tapha ramaddii sadaffaa ishee kaleessa Niijeer waliin kan taphatte Yuugaandaan 2-0dhaan injifachuun ramaddichas dursuu eegalte. Alaan Okeelloo daqiiqaa 25ffaatti goolii galcheen Yuugaandaa dursa qabsiise. Boqonnaa deebii Jool Seenjoong goolii lammaffaa dabaleera. Yuugaandaan dorgommicha Aljeeriyaadhaan mo'atamuun eegaltus, tapha lammaffaa isheetiin Giinii, kaleessa immoo Niijeer injifachuudhaan taphoota sadiirraa qabxii ja'an dursiti. Kutumela, now a shot! And it's in! Kaleessuma Afrikaan Kibbaa Giinii waliin morkii taasiste 2-1n injifatte. Neo Maayemaa fi Tabiisoo Kutumeelaan gooliiwwan Afrikaa Kibbaaf yoo galchan, Muusaa Mooyis Kamaaran goolii takkitti Giiniif galche. Baafaanaan Baafaanaan tapha jalqabaa Aljeeriyaa waliin 1 qixaan kan baate yoo ta'u, kaleessa injifachuu isheetiin qabxii afuriin sadaffarra jirti. Aljeeriyaan taphoota lama taphatteen qabxii afur argachuudhaan baay'ina goolitiin Afrikaa Kibbaa caaltee lammaffarra jirti. Ramaddii keessaa tokkoffaa fi lammaffaan kan xumure gara marsaatti aanu kan darbu yoo ta'u, taphoota ramaddii lamaafaniin morkiin taasifamuun eegama. Afrikaan Kibbaa taphoonni lama Niijeerii fi Yuugaandaa waliin ishee hafa. Aljeeriyaan immoo Giinii fi Niijeer waliin taphatti. Har'a ramaddii Daatiin Senegaal taphoota lama walitti aansuudhaan mo'achuudhaaf DR Koongoo waliin morkiin taasistus ni eegama. Shaampiyooniin 2019, shaampiyooniin Chaan yeroo lama DR Koongoon immoo erga 2016 as shaampiyoonummaa biyya morkattu taatus, tapha jalqabaatiin Suudaan waliin qixaan baate, amma gara injifannootti deebi'uudhaaf morkatti. Galgala sa'aatii 2 irratti shaampiyooniin 2014 fi 2018 Naayijeeriyaan Suudaan waliin morkii taasisuun injifatamuu Senegaaliin ishee mudateen booda gara injifannootti deebi'uudhaaf taphatti. Shaampiyooniin 2022 Senegaal tapha jalqabaatiin Naayijeeriyaa injifachuudhaan milkiidhaan eegalte. Leenjisaan Naayijeeriyaa Erik Chilee dhiibbaa keessa jiraachuu ibsuudhaan, "Nuti garee seenaa kubbaa miilaa gaarii qabudha. Nuti garee seenaa kubbaa miilaa gaarii qabnu. Amma garuu gahumsa gaarii hin eegalle. Tokkummaan nu barbaachisa" jechuudhaan taphicha injifachuu akka barbaadan dubbatani.